But their nightmare will last because we are standing, ready until final victory. No West and America can do anything to him because the youth of Africa, we are protecting somebody from Burkina Faso. We can protect him. No exporting of resources. I stand firmly with Ibrahim Traoré. No exporting of resources. Enough is enough. They should stop killing our leaders. We need our peace. They should stop killing our leaders. Oduu teenya jalqabaatiin yaalii fonqolcha mootummaa Ibrahim Traoré irratti raawwatame hordofee namoonni kumaatamaan lakkaa'aman hiriira ba'uun pirezidaantii Burkina Faso kana deeggaran. Kanaanis hiriirtonni biyyoota lixaa Ameerikaa fi Faransaay balaaleffataniiru. Pirezidaantiin Afrikaa irratti dhiibbaa guddaa uumuu danda'an Ibrahim Traoré immoo dhimmicha ilaalchisuun ergaa cimaa dabarsaniiru. Burkina Faso fi biyyoota lixaa gabaasa bal'aa qindeessineerra. Oduu biraatiin hayyuun argaa dhageettii Oromoo Dr. Gammachuu Magarsaa handhuura Oromiyaa Finfinnee jiraachuu dadhabee erga baadiyyaatti galee bubbuleeraa jedhame. Dr. Gammachuun magaalaa Finfinneetii baqachuu hordofee dhimmichi ijoo dubbii yoo ta'u qondaalli biltsiginnaa duraanii obbo Taayyee Danda'aa biyya Faarsee bulaan qananiin jiraatutti Dr. Gammachuudhaaf kun hin malu jedhaniiru. Dhugaa Dr. Gammachuu Magarsaa duuba jiru bal'inaan isin biraan geenya. Oduu itti aanuun guyyaan hojjettoota addunyaa kabajamaa jira jedhame. Itoophiyaan hojjettoota isii irraa miindaa kutachuu eegalee hanga dhorkachuutti geesseesse baga guyyaa hojjettootaa geessan jechuun ergaa dabarsite. Dhimma kanarrattis gabaasa bal'aa isin biraan geenya akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin yaalii fonqolcha mootummaa Ibrahim Traoré irratti raawwatame hordofee namoonni kumaatamaan lakkaa'aman hiriira ba'uun pirezidaantii Burkina Faso kana deeggaran. Kanaanis biyyoota lixaa Ameerikaa fi Faransaay lammiileen Burkina Faso balaaleffataniiru. Ebla 16 pirezidaantii Burkina Faso ajjeesuu fi fonqolchuudhaaf yaaliin akka godhame ministeerri nageenyaa Burkina Faso himanii turan. Yaalii fonqolchaaf ajjeechaa kana hordofee lammiilee Burkina Faso dabalatee Afrikaanonni guutuun biyyoota lixaa keessumaa Ameerikaa fi Faransaay qeeqaniiru. Kaleessa jechuun ebla 30,2025 immoo namoonni kumaatamaan lakkaa'aman magaalaa guddoo Burkina Faso Ouagadougou keessatti yaaliin fonqolcha mootummaa raawwatamuu mormuun hiriira ba'aniiru. Hiriira Ouagadougou kanaan uummanni biyyattii guutuun Ibrahim Traoré akka deeggaran ibsanii yaalii biyyoonni lixaa Afrikaa keessatti godhan abadan amma booda hin fudhannu jedhaniiru. Biyyi Afrikaa jabduudha jedhamtuun hoogganaan isii Ibrahim Traoré akkuma gaafa wayii ministeerri muummee Abiyyi guddoo Afrikaa keessatti jaallatamaniitti Ibrahim Traorés jaallatamummaan isaanii dabalaa dhufeera. Mormiin kaleessaa kun irra caalaatti erga jeneraalli waraanaa Ameerikaa tibbana Ibrahim Traoré qeeqanii boodas dhohe. Jeneraalli waraanaa Ameerikaa Mikaa'el Laangilee dhimma albuuda biyyattii ilaalchisee Pirezidaanti Ibrahim Traoré qeeqanii turan. Jeneraalli Ameerikaa kun Ibrahim Traoré warqee biyyattii uummata fayyaduu danda'u ofii fi waraana isaatiin fayyadaa jira jechuun morman. Qeeqa jeneraalli kun Pirezidaanti Ibrahim Traoré irratti dhiyeesse hordofee lammiileen Burkina Faso kun tooftaa itti biyyoonni lixaa qabeenya keenya saamuu fi hooggansa keenya maqaa balleessuudhaaf yaalanidha jechuun morman. Dubbii jeneraala sanaa booda ture yaaliin ajjeechaatii fi fonqolchaas kan dhaga'ame. Yaalii ajjeechaatii fi fonqolchaa Ibrahim Traoré sana booda ummanni Burkina Faso mormiif daandiitti akka ba'anillee taasiseera. Kaleessa ummanni Burkina Faso wayita daandii biyyattii irratti ba'an akkana jechuun pirezidaanticha deeggaran. Ibrahim Traoré haga ati waan ummata kee fayyadu hojjettutti si deeggarra abadan tuqaa kee hin hayyamnu jedhan. Suuraa jeneraala Ameerikaa kana hedduun isaanii X gubbaa kaayuun akkasumas ammoo pirezidaantii isaanii Ibrahim Traoré suuraalee adda addaa baanaariidhaan tolchanii samii keessa qabuun agarsiisaa oolan. Hiriirri pirezidaantii Burkina Faso deeggaru akkasumas ammoo Faransaay fi Ameerikaa mormuudhaaf ba'ame kun biyya Afrikaa Gaanaa keessattis
gaggeeffameera. Kanaanis lammiileen Gaanaa ummanni Afrikaa tokko akka ta'u gaafatan. Lammiileen Gaanaa guyyaa kaleessa hiriira ba'an pirezidaantii Burkina Faso cina akka jiran dubbatan. Afrikaan biyya hiyyeetti akka hin taane akkasumas immoo qabeenya isheetiin ummata ishee akka dandeessu dargaggoonni kumaan lakkaa'amanii fi Gaanaatti hiriira ba'an himanii warri lixaa akkuma amma dura Afrikaa sobanii hoggansa dhorkan amma booda sun hin jiru jedhan. No West and America can do anything to him because the youth of Africa, we are protecting somebody from Burkina Faso. We can protect him. Let me tell you something. This Western America, they are very extravagant. At the time when Gaddafi was giving free education to people in Libya, that is where they told us Gaddafi is a dictator. Yes. Oh yes. At the time Gaddafi was giving people apartment to sleep without paying, that is where they told us Gaddafi is a dictator. Let me tell you, it takes African Caribbeans to make a only telephone call for $500 million US for just a single year. It takes Gaddafi to put up $300 million when other African countries are putting up $100 million. They still told us Gaddafi is a dictator. By today, on top of Captain Ibrahim Traore, we were having the media. We can see what he's doing, and we are ever ready to protect every good leader of the soil who stand up for the people. The time is now to save our good leaders. Time is now to protect even my president, His Excellency John Dramani Mahama. Let me tell you, we have the resources. It's more like a bait. We will determine the price of our resources. We don't need their aid. So clearly, you are supporting your. Exactly. Yes, we are clearly. No exporting of resources. I stand firmly with Ibrahim Traore. No exporting of resources. Enough is enough. They should stop killing our We need our peace. Dargaggoonni Gaanaa Ibrahim Traore deeggaruudhaaf hiriira ba'an amma booda biyyoota lixaa abadan tole jennee waan isaan jedhan hin fudhannu jechuun dhaaman. Hiriira guyyaa kaleessaa Burkina Faso fi Gaanaa raase sana hordofee pirezidaantiin Burkina Faso Ibrahim Traore ergaa dabarsaniiru. Pirezidaantiin kun ibsa miidiyaaleedhaaf xalayaan erganiin ummata kabajamaa Burkina Faso fi Afrikaa nagaa jaallattan bilisummaa jaallattanii fi pan afrikaanizimiitti amantan ebla 30/2025 addunyaa guutuutti hiriira ba'uun waadaa keenyaaf mul'ata keenya kan Burkina Faso haarawaa fi Afrikaa haarawaa nuti qabanne deeggaruu fi garee lixaa harralee Afrikaa koloneeffachuudhaaf yaadu balaaleffattan hundaaf galata guddaan qabaa jedhan Ibrahim Traore. Pirezidaantiin Burkina Faso ergaa isaaniitiin yoomiyyuu rakkina keessa jiraannus diinaaf hin jilbiiffannu jedhan. Haga ummattoonni keenya dhugaan bilisa ba'anitti ni hojjannaa jedhe pirezidaantichi. Oduu biraatiin hayyuun argaa dhageettii Oromoo Dr. Gammachuu Magarsaa handhuura Oromiyaa Finfinnee jiraachuu dadhabee erga baadiyyaatti galee bubbuleeraa jedhame. Dr. Gammachuun magaalaa Finfinneetii baqachuu hordofee dhimmichi ijoo dubbii yoo ta'u, qondaalli bilchiginnaa duraanii obbo Taayyee Danda'aa biyya Faarsee bulaan qananiin jiraatutti Dr. Gammachuudhaaf kun hin malu jedhan. Namoota Oromoon qabu keessaa tokko kan ta'an hayyuun Oromoo Dr. Gammachuu Magarsaa yeroo lammaffaatiif magaala jaallatan Finfinnee baqataniiru jedhame. Amma dura yeroo yuunivarsiitii Finfinnee keessa hojjetaa turan yuunivarsiitiin kun hojiirraa ari'ee jennaan magaalaa Finfinnee jiraachuu dadhabu bakka dhaloota isaanii baadiyyaatti deebi'uuf dirqamanii turan. እና ማለው ጀዳን ኢጆሌ ወረሶሬ ሳቱ ወራቦቲን ሳኒ ፕራይቬት ስኩሊት በርሲሴ ዱፉ እንግሊሺ አስተማሪ ጫራ ዱበተን ኢሳኒን በርሲሱ ታዮ ጂንከኝ ኢምበርሲሱ soorama baasaa edhen dhiisee ba'ee Dambidolloo galtanii biyya qe'ee warra keenyaatti hin gale. maal hojjettu turtan? Dinnichan dhaabaa, timaatimii sinan dhaabaa, lafuma xinnoon qabaa, ndaaqqoos qabaa. Amma immoo hayyuun guddichi Oromoo kun ji'oota dura magaalaa Finfinnee jiraachuu dadhabee nis dagatamee jennaan baadiyyaa isaatti galuu namoonni isa beekan ibsaniiru. Dr. Gammachuun miidiyaalee biyyattii dabalatee miidiyaalee addunyaa irratti dhugaa Oromoo karaa dhugaatiin namoota dubbatan, namoota qoratanii fi dhugaa saba kanaa sirriitti karaa sirriitiin hedduutti agarsiisan keessaati. Namoonni isatti dhiyeenya qabna jechuun miidiyaa hawaasaa gubbaatti barreeffama barreessaa jiran akka jedhanitti Dr. Gammachuun ammatti Dambidolloo naannoo duwwaa afuritti mana xiqqaa tokko kireeffatee jiraachaa jira. Garuu EJM dhimmicha irratti Dr. Gammachuus ta'ee fira isaa dubbisee waan mirkaneeffate hin qabu. Kun
odeeffannoo miidiyaa hawaasummaa gubbaatti bal'inaan qoodamedha. Namoonni hedduun haasawaa isaatiin buhaaraa kan irraa baratan Dr. Gammachuu Magarsaa haalli jireenyaa kun magaalaa Finfinneetti isa baasuu booda yaada garaagaraatu laatamaa jira. Namoota dhimma kana irratti yaada kennan keessaa tokko kan ta'an obbo Taayyee Danda'a yookaan qondaalli biltsiginnaa duraanii dubbiin Dr. Gammachuu Magarsaa guddoo garaa nama nyaataa jedhan. Hayyuu guddaan kun umrii ofii guutuu biyya tajaajiluun gamatti waan seenaan hin daganne sabaaf akka gumaache eran. Akka obbo Taayyeen jedhanitti Finfinnee dallaalli fi faarsee bulaan gamoo 5 fi 50 keessaa qabutti hayyuu guddaan kun kutaa ciisichaa tokko dhabee baadiyyaatti baqateera odeeffannoo jedhu dhageeraa jechuun kataban. Sanuu gaafa warri dhugaa saba kanaa awwaaluudhaan nagadu rakkoo hayyuu kanaatti qoosufaa agartaa jedhan. Kun waan nama gaddisiisu jechuun barreessan obbo Taayyee Danda'a. Walumaa galatti obbo Taayyeenis Dr. Gammachuun akka magaalaa Finfinneetti baqate mirkaneesse. Haa ta'u malee odeeffannoon amma bahaa jirus Dr. Gammachuun Finfinneedhaa hin baqannee jedhu. Dhimma kana ilaalchisee barreessaan kitaaba Lalisaa Indiris ergaa dabarseen dhimma Dr. Gammachuu Magarsaa ilaalchisee oduun toora miidiyaa hawaasummaa irra deemaa jiru oduu sobaatii jedha Lalisaan. Lalisaan ergaa dabarseen Dr. Gammachuun nagaa isaaniiti asuma Finfinnee jiru. Namoonni Dr. Gammachuun jireenya dadhabanii Dambidoollootti galan jettanii odeeffannoo sobaa wal harkaa fuudhaa jirtan hedduun keessan dhugumatti quuqamtanii akka ta'e nan hubadhaa jedha Lalisaan. Anis yeroon jalqaba oduu kana dhagee rifadheeraa kan jedhu Lalisaa Indiris waan jedhame adda baafachuuf gara isaaniitti bilbilaan ture jedhan. Bilbila ammayyuu narraa hin kaafne dhumarratti karaa nama isaaniitti dhiyoo jiruutiin adda baafachuu danda'e jedhan. Dr. Gammachuun nagaa qabu asuma Finfinnee keessa jira ammoo wanti beekuu qabdan namuu rakkoo inuma qabaataa jedha. Ta'us garuu hayyuu guddaa amma kana ga'u nama umrii isaa guutuu uummata isaatiif jiraate kana irratti akka waan firaa fi birmata homaa hin qabneetti fakkeeffame oduu sobaa akka kanaa qindeessuun sirrii miti jedhan. Lalisaa Indiris akka Finfinnee jiruutti barreesse. Ta'us garuu ofiif adda hin baafanne. Inninis namarraa odeeffachuu hime. Oduu biraatiin guyyaan hojjettoota addunyaa kabajamaa jira jedhame. Itoophiyaan hojjettoota isiirraa miindaa kutachuu irraa jalqabee hanga dhorkachuutti geesses baga guyyaa hojjettootaa geessan jechuun ergaa dabarsite. Jaarraa tokko oliif kabajamaa kan jiru guyyaan hojjettoota addunyaa guutuu addunyaatti kabajamaa jiraachuun ibsameera. Guyyaan dafqaan bulaa kun addunyaa irratti guyyaa haalaan kabajamu keessaa tokko yoo ta'u guyyichi guyyaa namoota dafqa isaaniitiin bulan itti yaadatanidha. Guyyaa kana hojjetaan kamuu ni kabajama. Guyyaan hojjettoota addunyaa kun yeroo 136ffaaf kabajama. Itoophiyaatti immoo yeroo 50ffaadha. Guyyaa kana ilaalchisee tajaajilli koominikeeshinii mootummaa baga guyyaa hojjettootaa geessan jechuun ergaa dabarse. Tajaajilli koominikeeshinii mootummaa federaalaa ibsa baaseen biyyi keenya ayyaana guyyaa hojjettootaa mata duree haalli hojii mijataa indastiriiwwan oomishaa fi dhaabbilee tajaajila kennanii haqa hawaasummaa jedhuun sadarkaa addunyaatti yeroo 136ffaaf kabajaa jirti jechuun hubachiise. Itoophiyaan guyyaa kana kan kabajju nageenya indaastirii, nageenya hojiitii fi ogummaa hojjettootaa guddisuudhaaf xiyyeeffannoo addaa kennuuni jedha tajaajilli koominikeeshinii. Imalli badhaadhinaa nageenya indaastirii, nageenya hojjettootaa, ogummaa barbaachisu osoo hin qabaanne kan yaadamuu miti kan jedhu waajjirri Laggasaa Tulluu imala badhaadhinaa hunda galeessa Itoophiyaan taasiftuuf dameelee dinagdee utubaa ta'an kan akka qonnaa, manufakcharingii, albuuda, turizimii fi dinagdeen dijitaalaa ogummaa waliigalaa hojjettootaatiif fi carraaqqii kan barbaadu ta'uu seere. Kana hubannoo keessa galchuun mootummaan Itoophiyaa hojjettoota indaastiriin baay'inaan barbaadu kan sadarkaa jiddugaleessaatiin leenji'an dhiyeessuudhaaf leenjii ogummaa kennaa jiraachuu eeruun inisheetiiviin koodarsii miliyoona 5 kanaaf fakkeenya ta'uu hubachiise. Carraa hojii uumuu fi dirreen carraa hojii uumuudhaaf mijataa ta'e xiyyeeffannoo mootummaan Itoophiyaa kenne keessaa tokko yoo ta'u waggaa lamaan kana keessatti dameelee dinagdee hunda keessatti hojiilee miliyoona 3 caalu uumamee jiraachuu mootummaan Itoophiyaa hubachiiseera. Haala kanaan carraaleen hojii 340 uumamanii jiru jedhe tajaajilli koominikeeshinii mootummaa federaalaa. Dhuguma akka mootummaan Itoophiyaa carraa hojii uumeera jedhu kana osoo ta'e gaarii ture jedhu hojjettoonni biyyattii garuu kuni soba jedhan.
Kun kanaan osoo jiru Itoophiyaan biyya Afrikaa keessa hojjettoota qabduuf mindaa xiqqaa kaffalan keessatti ramadamti. Arrallee biyya hojjettoota qabdu humnaan mindaa isaanii irraa murtu keessaayis Itoophiyaan sadarkaa jalqabaa irratti argamti. Keessumaa paartii badhaadhinaatiif kaffala jechuun hojjettoota irraa mindaan Itoophiyaan murtu hanga hin qabu. Guyyaan kun yaadatamuun isaa kan barbaachiseef tokko rakkoolee hojjettootaa furuudhaaf akka ta'etu eerama. Isaan keessatti rakkoo mindaa sirreessuu akkasumas ammoo mindaa kutuu dhiisuun ni argamu. Gama biraatiin wayita guyyaan hojjettoota addunyaa kabajamutti hojjettoonni Itoophiyaa arrallee sababa waraanaatiin balaa keessa jiru. Fakkeenyaaf hojjettoota warshaa sukkaraa bakkoota garagaraatti argaman yoo fudhanne qaamota hidhataniin butamuu fi ajjeefamuu dabalatee qaamota mootummaatiin hidhamanii dararamuun wantoota hojjettoota Itoophiyaa mudatan keessaati. Walumaa galatti guyyaan hojjettoota addunyaa kabajamaa jiraatus Itoophiyaatti garuu hojjettoonni rakkoo keessatti argamu.